Mucaa kana fidee dhufe. Mucaa kana kana jalaa rukutaniiti. Rakkoo simiitus muddaanii dalgas laalamtuu hundaanii ammaaf sitti koosutti Yaa Waaqayyoo ati abbaa keenya Abrahaam nu inni boquyoo naa galateeffadha naa galateeffadha. Sirrii dubbise yaa Waaqayyo ati abbaa keenya Abrahaam nu beeku yoo ta'e iyyuu Yaaqoob nu yaadatu yoo ta'e iyyuu ati garuu abbaa keenya firii keenya. Jabaadhu sin baasa gumaa kee yakkaasi dhankee itti boochu dhufee na tusaa ka cufaa kee boquu gad qabaa hin adeemtu qabeen ol si kaasa kufaa kee. Mucaa kana fidee dhufe. Mucaa kana kana jalaa rukutaniiti iji isaa arguu didee mana yaalaa geessinaan narviitti ta'een argu jedhanii tasfaa keenya kutee yeroo inni mana ofirraa. Balaa akka tasaan rukutame isaan booddee iji isaa kun hin argu nerviitti ta'ee sammuun isaa kunis kun rakkina qaba jechuudha. Iji lamanuun argu? Isa tokkotu hin argu. Isa rukutamee arguu dide. Achi yeroo Mataatu dhaame. Ijuma keessa dha'anii mataa gudhaan naannessee dha'e. Balaa akka tasaa jechuudha. This brother was beaten by his friends. The devil Deemin jedhe. You spirit of blindness. Out! In the name of Jesus Christ. Out! Afura jaamummaa kan jaamsitu. Ameen. Dhiiga kan irra buufte. Dhiiga irra kan marsite. Afurri hamaan kun. Nan argaa. Jaamsisa kan. Meeqa kun? 5. Kunoo. 1. Kunoo. 2. Ani bilisa. Ani bilisa. Gatuu dhala koo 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 rakkoo simiitus muddaanii dalgas laalamtuu hundaanii ammaaf sitti koosutti. Yaa Waaqayyoo ati abbaa keenya Abrahaam nu inni boquyoo naa galateeffadha naa galateeffadha. Sirrii dubbise yaa Waaqayyo ati abbaa keenya Abrahaam nu beeku yoo ta'e iyyuu Yaaqoob nu yaadatu yoo ta'e iyyuu ati garuu abbaa keenya firii keenya.